Situ olaana yaa Rabbi, situ olaana, nu miskiina humna hin qabnu, nu gargaari yaa Mawlaana. Yaa Rabbi, situ olaana, yaa Rabbi, situ olaana, nu miskiina humna hin qabnu, nu gargaari yaa Mawlaana. Yaa dirmata harka qalleessa dadhabaa. Anaa miti, walaa sheer Riyaadii miti, walaa ustaaz, walaa ebaluu miti. Rabbii keeti sii fi Rabbii kee jidduu tolfadhu. Haasawa namaa dhiisi ufirraa. Zambii masir ka waan kee dubbate ma'asiyama siirraa dhiqe. Sii rakkoon jirtu dogongora argite beeyte amante Rabbii keetitti deebi'i, Rabbii kee irraa tawbaa karadhuutiin hin fuula kee gara Rabbii deeffadhu malee kara namaatitti deebitee gurra kana yoo namaa kennite hin maraatta, huccuu gatta, islaamummaa keessaa baata. Gaafa kana ammoo Rabbiin warra waan kanarratti harka kaate mara irraa gaafata waan ta'eef Sheikh Riyaadii keenna ani isinitti dheeradhe. Rabbii jedhaa waan kana Dhugaa dhugaa keeti. Isintu nu durallee feesbuukii kana keessa jira. Isintu nu durallee Jamaalii, Ustaaz Jamaalii wajjiin, Abuu Mu'aazii wajjiin, namni miidiyaa kana durarraa keessa jiru isin. Isinumarratti ilaallannee dhufne. Amma sheekkonni gurguddaan biyyaallee itti duudaa jiranii. Kanaafuu waan kana Rabbii jedhaa seera itti godhaa, karoora itti godhaa, yookiin ammoo kulliyyaa tana keessaa drop goonee keessaa yaanee bakka beenuti masgiiduma keenna dachaana. Akkanuma jechuu barbaade. Rabbiin isin haa tiisu. Rabbi yaadaa muraada Amiin keessan amiin isinii amiin haa amiin bahu. amiin amiin. Rabbi umrii isin haa kaa'u. Rabbiin afaan keessan afaan kinniisaa haa godhu. Rabbiin mootii Allahumma amiin. Kinniisaa isin haa godhu. Rabbiin Amiin argitee amiin umrii amiin isin haa amiin kaa'u. amiin. Waan isin Allahumma isaaf amiin. jettanii dalaydan Rabbi isin irraa haa Amiin taqabbalu. amiin Ilmii amiin isin amiin yaa teettanii Rabbi. barsiiftan, hundi keessan teettanii barsiiftan, isin caqasaa jirra. Rabbi samaraa itti haa godhu. Ilmii Allahumma nama amiin. ilmii samaraa qabdurra buute Rabbi isinii haa godhu. Warra Yaa jala Rabbi kana amiin. taa'ee nu caqafatu hunda isaa Rabbi barakaa isaa haa kennu. Rabbi Allahumma umrii amiin. dheertuu isaa haa kennu. Rabbi yaadaa muraada Amiin isaanii isin isaanii haa dheeressu. Rabbiin amiin nama diin amiin. ufii beekee diin ufiitiin satrii uffatu Rabbi nu haa taasisu. Yaa Rabbi. Rabbiin nama eybii namaa gadi baasuu miti, eybii ufiitiinuu mashguula Rabbi nu haa taasisu dura. Tiyyuma Amiin tanaanuu amiin. amma mashguula haa tayu. Teessanirraa maal Amiin. dubbadha? Anuu kabade, anuu jaannata Rabbii kana hin argadhaaf hin argadhuun beeku. Ifaajaa jirra, salaataa jirra, du'aa'ii godhataa jirra, kadhataa jirra. Tanaa nurraa qeebalaan beeknu maaliif an eebii ishee Jamaaliin rakkadha? Eebii ishee ustaaz wanniitiin rakkadha. Rabbi tanarraa nu haa baasu. Yaa ummata Amiin Islaamaa, amiin. Rabbii keenna haa sodaannu. Yaa Rabbi, si kadhanne. Yaa Rabbi, dura badii tiyya irra naa tari. Yaa Rabbi, badii ummata kanaallee irra tariif. Yaa Rabbi Allah, yaa Allahumma Rabbi, amiin. wallaaluma akkana nu godhe, wallaaluma akkana nu godhe. Baraa osoo waa beeyne kanan taanu wallaaluma akkana nu godhe. Yaa Rabbi, wallaaluma kanallee yaa Rabbi nurraa oofi. Yaa Rabbi, wallaaluma nu kanallee yaa Rabbi nu yaa Rabbi nu kenni. Yaa Rabbi, ilmii samaraa qabdu nu yaa Rabbi nu kenni. Wallaahi, Amiin. followera barbaaduu fi beekumtii barbaaduun sin fayyadu duniyaa tanarratti, aakiratti sin fayyadu. Aakiraa dhiisi, duniyaa tanarratti sin fayyadu. Kun akkanumatti salphatta, akkanumatti gadi si deebisan. Akkasuma kun har'a ol si fuudhan, bor gad si deebisan. Hawaasni keenya ol si fuudhuufillee daqiiqaa sirraan fudhatu, gad si buusuufillee daqiiqaa sirraan fudhatu. Amma anaa keyrii amma hagana dubbadhe kana bor ganama kutanii kutanii samii kanaan kuun ol na fuudha, kuun gadi na deebisa. Kana wanni nu sodaannee TikTokii kanarratti waa dubbachuu dhabneef, keyriillee dubbattu ati nama biratti hin hamama, sharriillee dubbattu sanuma karaa marattuu si muraa billawni. Rabbiin keyrii nu haa dubbisu. Rabbiin afaan takka nu Amiin haa amiin. godhu. Rabbiin walii nu haa Amiin. galchu. Rabbiin alaa nu haa Amiin. galchu. Wanni Rabbi irraa nu gaafatu nuyi warra waa baranne jedhu, warra xiqqo hafuura ilmii quba qabanna jennu, warra nama dura deema ofiin jennu, hawaasa karaa malee deemu kanarraa Rabbi nu gaafata. Allahumma amiin. Bira dhaabannee laaloo osoo hin taane, adda addaan laaloo osoo hin taane, gamtaadhaan, gamtaa ulamaa'ii goonee gamtaadhaan waan kanarratti haa duullu isiniin jedha. Wabillaahi tawfiiq. Rabbiin yoo dhugaa dubbadhe Rabbi irraayyii, yoo dogongora taate anaa fi nafseetiyyaa fi shayxaana irraayyii afwii naa godhaa isinitti yoo balleesse. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. بارك الله فيكم، جزاكم الله خير. والله أصبت أصبت أصبت، بارك الله فيك. أي شيخ أحمد gabaabsa isin salaan illee Masha nu Allah. Dhaamsi sheeka keenya Sheekh Yahyaa hedduu tokko dhaamsa barbaachisaa fi dhaamsa murteessaadha. Ustaaz, isinillee dadhabdanii, Abuu Mu'aazillee dadhabee kaf jennee jirra. Ammoo Zoomii keessa yaanii galgala irra takka akkanallee tureen beeku asirra awwal marraa irra akkana taa'ee. Wallahi Abu Mu'aaz khayrimaa fi dhuma garuu taa'e, manuma kana dhuma taa'e. Abu Mu'aaz aga xumura agana taa'ee hin beeku. Bakka biraatu numa Ajaa'iba taa'anii bar. Masha Allah. Ummanni keenya wanni godhuu qabnu, ani eenyuun jala deemaa, karaa eenyuun na baasa, bakka akkam taa'e? Amma osoo yoona Sheekh Yahyaa nama arrabsaa jiraatanii nama kuma meeqatu as ta'a. Yoona osoo shari'aan nama arrabsaa jira, yoona osoo waan namaa dubbataa jiratanii, wallaahi yaa'ee namni kumaatamaan as ta'a. Shayxaana laalaa, nama laalaa addaan wallaalee, namatu taap godhaa, shayxaana taap godhaa, wallaahi homa san addaan wallaale. Bakkuma kheyriin hin jirre, bakkuma sharriin jirtu akka tisiisaa kanatti itti yaa'u. Wallaahi Rabbi homa kanaan nu fattani. Rabbi homa kanarraa nu haa deebisu. Wayita ilmii barsiisan, wayita ustaazonni keenya da'waa godhan, namni tokko asitti hin argamu. Wayita waan biraa, wayita arraba namaa yaa'ee bakka tokko dhaqa. Rabbiin fitnama kana jalaa nu haa baasu wallahi. Ummatuma kana jinnitu akkasitti achitti yaa'aa fi namatu yaa'aa addaan wallaallee ummata kana wallahi mee tolchaati du'aa'ii nuu godha, ulamaa'iin keenya nutti hin jallisinaa. Sanitti aansuudhaan Sheikh Abdurrahmaan keenya asii bahanii Sheikh Abdurrahmaan Hirriyyaa eenyu fa'aati? Sheikh Ahmad Buluugaa warra isin gurraan beeytan, Sheikh Ahmad Fanqal, Sheikh Ta'idiin fa'a Rabbi isaanii haa araaramu. Warra Sheikh Bakrii fa'a ummata aakhiramee fi ka duniyaa irra jiru namoota gurguddaa kanaati. Ulamaa'ii akkanaa kana bakka isaan jiranitti jabeeffadhaa. Du'aa'ii irraa jiranitti. Ulamaa'iin teena ta dabarte deebi'aan jirtu. Kuun ilmii fudhatee deema, kuun da'waa isaa usluuba waa hedduu fudhatee kute. Bakka argitanii jabeeffadhaatii irraa fayyadamaa. Xabi'aan nama keennaa maal ta'e gaafuma du'an porofaayilii godhatanii walii booyu. Sheikh Adam Tuulaa amma namni Rabbi rahmata isaanii haa godhuu namni duraan hin beeku. Gaafuma isaan du'an footoo isaanii post godhanii namni martinuu porofaayila godhatee boo'a. Dhaabaa waan akkanaa kana. Yeruma isaan jiran jabeeffadhaa, bakka isaan jiranitti du'aa'ii irraa fudhadhaati jabeessaa ulamaa'ii keenya. Ulamaa'ii jabeeffadhaa, ulamaa'iin dhaaltu nabiyyootaati. Namni isaan kabaje nama nabiyyoota kabaje. Bakka isaan jiranitti ka baqattummaa isin wajji jiran, ka biyya ambaa keessa isin wajji jiran, ka biyya jiran jabeeffadhaatii irraa fayyadamaa, du'aa'ii irraa fudhaa isiniin jedha. Kanuma dhaamsi kiyya wabillaahi tawfiiq. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Ani dhaamsa Yaahyaan xumurani dhaamsa xumuraa irra qabu silaa isaan na jalaa fudhatani ammas wanni jechuu barbaadu dubbii takkaan qofa isinii himeetuma awwala Rabbiin Qur'aanaan ud'u ilaa sabiili rabbika bil hikma wal maw'izati al hasana wajaadilhum billatii akkas jedhe. Hadiisa birootiin ammoo hadiisaan ammoo maal jedhe? Qissaa namicha masjida Nabawii keessa ficcaanee hundi keessanuu hin beektan. Masjida keessa ficcaa'e bar. Jamalii ofii gadi yaaseetu masjida keessatti bismillah jedhe. Osh, godhe qabe. Masjidaa masjida Rasuulaati. Namaa sahaabaa Rasuulaatii ka achi jiru. Ka lubbuu ofii caalaa Rasuula jaalatu. Ka jireenna lubbuu isaa caalaa maqaan Rasuulaa isa biratti qaalii. Yoosuu abbo guura itti garagalan. Seeyfii guuratanii. Rasuuli Rabbii hin tuqinaa jedhaniin alayhi salaatu wassalaam. Naam. Jennaaniin maal jedhee dhaabe? Maal jedhe ree innis? Ummanni illee irraa dhaabate. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam ficcaan inni ficcaane kanaa maaltu ga'a jedhan? Bishaanuma ga'aafi jedhan. Garuu odoo ficcaan muratee jedhan. Odoo ficcaan murachiiftanii tokko namichi kun islaamummaa keessaa deema. Lammaffaa bakka mara waliin ga'a. Sadaffaa ni dhibama. Kanaaf jedhan Rasuulli doktora. Namni odoo ficcaan reef jammaraaru yoo kutachiisaniitiin jedhan ni dhibama. Ammas hoo bakka mara waliin ga'a. Sadaffaa hoo adaa islaamni kanaa jedheeti. Warri qissaa irraa waa odeessu maal jedhe dubbii san? Namni kun Rasuulaa dhufee du'aa'ii kadhatee ofii itti makeeti nama biraan waliin Rabbi rahmatan godhin je'e jedhan. Allahumma arhamnii warham Muhammada walaa tarham ma'anaa ahadaa jedhe. Rahmata naa godhi Nabi Muhammadii rahmata godhi nu waliin nama tokko rahmata hin godhin jennaan rahmata Rabbi akkam gabaabsite jedhanii Rasuulli. Ofii seene je'ee rifatee ficcaan qabe jedhan bada jaran. Subhaanallah. Har'a da'waan godhamu keessattillee hedduun waan argamaa ture keessa wanni amma Abu Yahyaan jedhan dubbii dhugaati. Wanni sunniin sisirraa'uudha qaba. Ofirra midhachoo qabna. Haa ta'u nama mara hada keennaan qabnee hin dandeennu. Hamma taateen nama ammoo harkaan wal qabnuun du'aata harkaan wal qabnuun wal sirreeffanna inshaallah jaalanne. Jazaakumullahu khairan hawaasni keennallee warri sa'aatii manni banamerraa sa'aa dheeraa turre. Sa'aa dheeraa kana nu waliin turtan galatoomaa isiniin jenna. Ustaaza keennallee hadha isin dadhabsiifne. Jazakumullah baaba. Jazakumullahu Lala khairan. wanta wallahi Barakallahu fiikum. turuu anuu in ajaa'iba. Maasha Allah galatooma umrii dheeraadha. Sanuma takka dhumatte. Walumaan jira namu waan ibaadaa waan dandeen godhatan, gorsaas waan dandeen godhatan, barumsaas hanquma dandeen godhatan, dalagaas hanquma dandeen hundaa'u gartee gartee masxaxaatum jedhanii bar. Waan Rabbii kee kanallee waanuma hundaa'u hanqas godhanii inshaallah. Gartee ajandaa waan hunda ajandaa waan ajandaa silaa godhatan tan quraana tana khayrii godhanna. Mee firraa gabaabsine nutillee social media kana gad deebinee guyyaan barumsi daawaatii fi barnoota gareen asirra arboo ishiniin beekta isaan nuhi sheekha nu jaran komandoo haqiiqatan maaliif jennaan halkanii guyyaa namuu waan qabu gartee dhaadheessa jaan waan maal godhare geemaan magaalaa tana fudhate bakka geemaa nu ta'u ummata kanaaf maal goonaa gartee ummanni masjiidni isaanii as ta'e manni hirribaa as ta'e manni itti caffaran as ta'e waanni hundi asirratti namni asirra galee xiqqaa fi guddaan shamara dhiisii haati manaatiif abbaan manaatu asirra jiranii siyaasaalleen asirra galte amantiin adda addaati asirra galte gabayaa dirree maasharaa watarannaasa sukaaraa ummata machaa'e dirree maasharaa qiyaamaan nu dhaabbatiin san fakkaatu nutis jijjiiruu qabna kitaaba rabbii qabna bilhikmati wal maw'izati hasanaa yaamuun hedduudha maraachuu jira waan arra argame tanaas mu'minni rabbiin subhaanahu wa ta'ala osuma beeku kitaaba kana eenyu munaafiqa ummata nabi Muhammad akkaan miidhu kan karoora itti baasu maqaa moggaasee takkaan jenne rabbiin gartee munaafiqa quraana keessa dubbatus ammoo maqaa namaatiin hedduudha kafarsiifne amantii keessaa is baafne bu'aan argine inshaallah warra ajandaa nu baasu gartee waan adda addaa kanaas gorfanneetuma inshaallah safuu barsiisuudha gara barumsaatti fiduu dirqama ta'a qabuu qabna imaama bofa matadhaan jedhanii qabuu qabna inshaallah keessaan waa hunda private haasoyna jazakumullah جزاكم الله umrii خير. dheeraadha. السلام عليكم barii gaarii ورحمة الله argaa وبركاته. وعليكم السلام بارك الله فيكم حياكم الله وبياكم. Situ olaana yaa Rabbi situ olaana nu miskiina humna qabnu nu gargaari yaa Mawlaana. Yaa Rabbi situ olaana.